Ijoo. Oh, Noora. Kam jirtu? Nagaartu. Fayyum geessanii. Jirra galata Waaqayyo Noora. Mana keessaniif nagaa naa ta'u. Ameeshiniif isaa ta'u oluma seenaa ka. Eeshi oluma Nooraa jirra. Waan hundumtuu guutuu jira waan ayyaanaa kenneettoon guutuu biddeen jira waaxiin jira yaa okaa waan hunduu jira obboleewwan keenya iddoo biraa jiraniif Waaqayyo waan gaarii yaadu malee. Eeshi maaltu jira waan hundumtuu jira biisaallee gaariidha waanuma tokko bichaa bade malee maal yoo jettanii. Obboleewwan keenyatti iddoo biraa jira kan isaan nyaataa dhugaan jiranii yaa garaa isaanii isaan kafa hundiduu kan isaanii natti dhaga'ame ka baga jiraattan isiniin jechaa obboleewwan koo nageenyi gooftaa isin haa baay'atu baga irra geessanii kunoo amma namni dhufti ofii goon irra keessummaa mana kana jira keessummaadhaaf kan kenna nyaata kana nyaati kun akkuma beektanii kan obboleewwan keenya yookaan ollaa warra nyaata kana hin nyaanne kan qopheesse. Eeshi kun immoo dooroo yookaan chicken jettan sani maarree yookaan immoo indaaqqoo ittiin jettan sana batti indaaqqoo nama wayitii fuudha qo'ameen kan ladduu yarra biddeen muraa tokko kennaafi kenneetu bichikoo tokko kennaafi baqa kanarra hin ga'uuni gaan. Kambra. Eeshi. Keessummaa eeggataa jira. Amma namni dhufatti amma isin dhuftanitti daabboon kalee galgala soorsaa bukeessise illee kun tosheeraa waan bareedu argitanii murree malee yaa namti galee murreeni. Yoo naa usiisas maal ooreema xinnoo shifitti ladheera taa maalitti beektu. Xiqqoo warraa ciniineera taa maalitti beektu. Kanaafuu. Eeshi kanarra ga'een jira garneettoon gosooti akkuma gaaf sana agartanitti hojjedhe mee qaame qalladiinaati waa laalla qaame wajjiniin baga geessan isiniin jechaa wottaan nyaannaa eebbifamu naan jedha isinis silaa Waaqayyo sinaa eebbisu yaanni keessa samuun kana baay'ee fataana godhe eebbifamaa isiniin jedha yaa Waaqayyo galanni siif haa ta'u. Ameen. Kanaaf goottaan nyaannaa kun waxii misiraati akkuma kaleessa sin agarsiise mee qaame harka guyyaa nyaataati. Baay'ee mi'aawu gaa waaqamsu jechuudha. Baay'ee isiniin jedhe. Kunoo waxiin kunoo. Ndoo waxii kanatti qoosha shaboon qabu. Kanatti irra caala mi'aayu misirata. Biyyeen tanaa nyaattu qamaan isinii godhadheen kajeeltu sala. Eesuma isinii dhaqamee dhugaan dhugumna gara kajeeltu gin yaa nun viidiyoodhaan jenne waan argine isin jala qabna nan beeka. Garuu kajeeluun dhiiftanii kenneettoon kommoo kanarra ga'ee jira. Argitanii tuqa guggubee jechuun jaaladhu isiniin jedhe gaafa sana akkamitti akkan hojjedhe jechuudha. Kunoo itti kenneettoon koo. Wow. Kenneetu isinitti fakkaataa dhugaa waaqa garbuudhuma. Baay'ee mi'oofti ishiinis. Yaa ogaa maan jedhu immoo xixiqqoo akka malkii miti moo waan qabanatti fakkaatee xiqqoo. Yaada dhuguma namni foksaanii moo qaba jedhu miti. Maan jedhu jechuudha. Baay'ee mi'aawa. Baay'ee isiniin jedhe. Kana namni nyaachuu jaallattan jirtu koottaa isiniin kenna. Battiin daaqqoo sana argitanii wajjin bareeddu.
Kota isin gusha kota randu. Oti ye ko azera rado ko ti azeri yette buleti ngoti yetti ni ala Kenya. Iti yazeri singushatti. Yero jinin jiram dire da bofa malfa. Yo jetani namni Taiwan nyatu dire jo jetani. Hoti yile iti yile singusha ho azera metin ngusha malo sinin jedemo. Eda sinin diddani da qomale. Ruzi male birani male yaati gistan walan qabini jettanida irraan fadhimani ranaan fuudhamu wow baay'ee minyaa dhugaa waqa kanaafu gooba sab tokko ani toshadheen ka'e madaamii dhokse akkuma jette daabbonaa jette kaleessa jaabbota biddoon ta'e beenu garuu toshadheen ka'e naan jette koominti ilaaleen ture baay'ee nama lama takka baay'ee natti tole baga toshadhan dhugaa baga maaliif jedhaa isaan silaannaa ol deebi'an silaa waan manatti isin hojjettan fufuufatanii ilaalu mana keessa koshinaa keessa koshinaa kee ammoo dafeen boo'aa wixiraan urgaan nyaataa jechuudha baga jalaa nyaattan dhugaan sinin jedha jala qopheeffadhaa akkana godhaa yeroo ayyaanni ga'u yeroo lafaa jechuudha yeroo tammii lafa geeffatanii jiraamanii madaamni tokko hundi firiijiin fattashu kan firiijii dhuma shaakiltii qabu jechuudha biddeen sana toshadhaati feestaaliin maraate achi keessa ka'a sila wanni keessa ta'u isanin jira waan ta'eef amma fakkeenyaaf bultii 3-4 ayyaanni yoo ta'e har'a immoo biddeecha toshadhaa madaamonni keessan diida deeman jechuudha har'a biddeecha toshaati firiijii keessa ol dhoksadhaa dadachaa isaa qorsiisaati achi fuudhanii ho'ifattu qaamaala sinitti malee sinu beektu waxis akkasuma godhaa maaliif beektu dhuguman siniin jedha yeroo namni ayyaana irratti Itoophiyaa keessa waan adda addaa nyaatee dhugee sinitti agarsiisu sinis itti yaadaate ofii keessanii amma humna kootti sinitti hima yookaan amma dandeetti kootti ofii keessanii sinis itti yaadaati qopheeffadhaa ol keewwadhaa dhuguman siniin jedha itti yaadaati sinis yeroo asii namni nyaataa viidiyoo waraabu sinis ta'a ilaalaa viidiyoo teessanii ilaalaa jechuudha yeroo qabdan sanatti isa nyaadhaa maaliif jedhaa baay'ee dhugaa waaqaa cubbuutti nama gasha nama kajeelchisaa nama hawwisiisaa becii maali yoon hojii kana dhiisee galeefaa sin jechisiisa kanaafuu akkas isiniin jedhaa waaqayyoof haa galatu barreen gaddaa hona kanaanis ruuzumaan hin ta'a gadaa ba'e waaqayyo guyyaa qaba waan hundumaa keessatti egaa nutu sardama nutu dadhabaa nutu jibbaa baqa maal taa'uun deebi maal taa'uun galee icin hojjedhu ofiin jenna yeroo tokko waan biyya lafaa kun nama goomsiti sobdee masaa'utiidha ofiin jenna malee waaqayyo guyyaa qaba siniin jedha kanarra sinin hawwisiisu baqa dhiifama naa godhaa dhuguma dhiifama naa godha kanarra sinin hawwisiisu kunoo kennee tokko dhugaa jira kana nyaadhee kana dhugeen furdadhu taanaan ayyaana kanatti argitu laalaa kunoo akkana sinin naqaan iyyuu warra na bira dhuftan gaafa galtan annaa waaqayyo sin eebbisu nagaadhaan turaa kanarras viidiyoo sinitti hin dheeressu lammanni immoo sinan hawwisiisa malee maal sinii godha siniif hin kennu waan ta'eef eebbifamaa naa jiraadha ayyaanota kamirratti iyyuu ruuzii illee haa ta'u kubuzii illee haa ta'u waan barbaade illee haa ta'u nyaachaa silkii ta'a viidiyoo ilaalaa malee dhugaa sinin jedha garaa duwwaa teessanii ilaalina hin kajeeltu cubbuu hedduutti nama gasha nama aarsa innaa waaqayyo sin haa eebbisu eebbifamaa chaa'oo nagaan turaa